أنا تيمي بكتة جرت أنا إسينا تيميدا إسينا تيميدا كنا سفر ساكت كيتا سفر سا جو بك أجتاين النينان كامل الكبيرة بك كنا ليش ننديني سينجرا فيديو مختار كوني نموذج باقي الرجال كيسن عارسي جرا نموذج باقي عاري كيسافو شمروني باقي أرتني باقي ميرا كيسا قلتني جرتني ربي وبسايسيني فاكنو مالي في رقمت نما عارسة فيديو أكمل نما عارسو لا نمني توكو غوچو في مالي رو كتريبامو باقي نما قدسيسا أكاسي ميرا جتشون وان جالتا وان تيفي وان كجيبا سنتو ديسو إدارة إسينو مديمي كجيبا أكاس فيتو كجيبا فيتو نموت باقي قد نموت باقي dubartii keessaa baatee dubartii akkas gootaa dubartiin baatii sagal garaatti si baatee dubartiin sana taate kana taate bakka koomentiin achi jalaa koomentii miira nama tuqu jechuudha. Okay. Nagaa keessanii jirtu isin akkam fayyaa keessanii nagaa faga jiraattanii maal isin jechuu barbaade fakkeenyaaf viidiyoo kanarratti namoonni maaliif aartanii maatiin aarsi amma Muktaarii mucayyoo sakkiitiin rukute sakkiin aganatti nama mi'oo ganatti keessaafu abbaan mana nama jaallatu harka jabaatee nama rukutu isaa meetiin hin rakkatiin amma namoota baay'eetu distii arabaa miicuu isii asii koomintii barreessuutti illee rakkate isaan jalatti caaltuun rakkoon ishee reebamte yuutuubii maafitti laatte yuutuubii miti waan baay'eetti laatte itti fakkaata caaltuun Muktaan amma safarasaa geessa maali Muktaan ati viidiyoo gurbaan hordoftuu inni koo ati yuutuubii maalitti laatteetta malee caaltuu waan baay'eetti laachaa turteetti maali fayyaan qabdu jechuun laayivii hedduu waliin dabarsaa turre wal daga haga yuutuubii illee walii kennanitti gaa wal jijjiiranii bara yuutuubii wal jijjiiranii jiranii isa bichaa bira miti boonee birallee jira yuutuubiin koo ettee jirti caaltuun yuutuubiin ishee namni tokko yuutuubii kan namatti laatu fakkeenyaaf yoo rakkate fi nama sana yoo amanee namni sun innis irratti viidiyoo siif hojjeta atis viidiyoo hojjetatta akkaataa kana maaliif nama sana hin amantaa hin jaalatta waan ta'eef itti laattaa jechuudha. Garuu firoo sanatti laachuu balleesseetti caaltuu yuutuubii ishee maaliif ammasoo gurbaan kun guutummaatti isheetiin keessa haaree yuutuubii kana fudhatee caaltuun kisaara galteetti nuti warri dubartoota rakkoon keenya maali beektu waan laannu dhiiraaf laannee jechuun wanta fakkeenyaaf nurraa buqqa'ee deemuu hin dandeenye akkatti buqqisnee laannuuf hin qabnu malee laannaafi bara jechuun amma meeshaa makeenya kana amma nurraan fuudhamu malee laannaafi bara amma birrii laannaafi waan inni barbaadeen goonaafi mana ijaarraafi bakka waan baay'ee laannaafi nuti dhiiraaf garuu yuutuubii keenya illee laannaafi jechuun lubbuun immoo nu mararti waan sana immoo nurraa an buqqa'u malee laannaafi waan hambifannu hin qabnu kaa dhugaa isinitti babara maaliif beektanii amma soo wanti sun nurraa buqqaate namoota meeqa kisaaraa gale bara amma caaltuun kasartee jirti maal kasarte beektanii amma ta'u gurbaan kun yeroo sanatti miira keessa ishee gashee ishee jaalatee jira yuutuubii kanarraa fudhatee jira nama osoo gurbaan kun caaltuu keessa ari'ee iimeelii isaa ofitti naanneffate fudhata yuutuubii kana caaltuurra fudhatee waan fudhatan caaltuun kisaara galtee jiru yuutuubiin ishee sabiskiraabii 50 akkam qabu sin amma Muktaar maaliif reebda ati dayyuusa ati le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  koomentii sun barreessin bira waan jettan adda baafadhaa maaliif akka inni reebaa jirullee adda baafadhaa jechuudha adda baafadhaa maaliif reebee maal rakkate rakkoon maali amma soo waan tittiin yookaan qulfii qabaatte jechuun caaltuu bichaa jechaa jiru shamarroota hunda bar jechuun baay'ee keenyatu miidhameera hin beeka nama baay'eetu illee kassare amma biyya arabaa kana keessatti baay'een shamarranii qarshii isaanii dhiiraaf kennanii umarratti yeroo inni deemu yookaan of ajjeesu yookaan immoo boohanii maraatu garuu haga viidiyoo illee qullaaf waraabanii arganitti dhiiraaf geessisu jechuudha garuu wanti ittiin sun immoo osoo qulfii faa qabaatte qulfii sanaa isini laana nuti warri dhiiraa isin dhugaa rabbi qulfiillee otoo qabaaten isini laanna wanti ittiin osoo bakkaatii buqqaate illee isini laannee fudhattanii deemtu har'a amma Muktaar yuutuubiif ishee reebuu jira garuu nuti Muktaar waan baay'ee isini taana Muktaar dhugaa rabbi nuti warri shamarranii waan baay'ee isini taana waan baay'ee waan dagachuu isin dandeenye dhugaa sitti bade maaliif waan nuuni isini taane jira qoy feetan lubbuu keenya fudhattani feetan qarshii nurraa nyaatani feetan yuutuubii nurraa fudhattani
Bakka isin warri dhiiraa kun waanummaa isin nuun goone hin jiru. Waan hundi isin hin goone illee jiru. Wanti ittiin immoo nurraa buqqaatu malee silaa fudhattanii deemtanii qullaa nu hambistu sila nukkisa harsitu. Baguma wantoonni achi buqqaatti hin ta'in baguma illee qulfii qabaatti hin ta'in silaa shamarroonni keenya tokkuma itti laannee sokkita nuti. Hunda keenya barra nama tokko bichaa hin jedhina hunduma barra. Amma fakkeenyaaf caaltuun maa yuutuubiitti laattee hin jooye. Dhugaa rabbii isheen qeequ maa yuutuubiitti laattee hin jiru maaliif yeroo sanatti jaalalli jaalalaa. Bakka yeroo sanatti immoo beektu miti bakka osoo namni sun lubbuu kee fudhatee sokkeeyyuu ati addunyaa sadaffaa keessa galteetta jechuudha. Addunyaa lammaffaa illee osoo hin taane addunyaa sadaffaa keessa jirta waan ta'eef yeroo inni paaswordii yuutuubii keenyatti beekaan lubbuu bakka hin jiraamera yeroo sanatti nama baay'eetu waraqaa fa'aa fidee qabeenya kee maqaa kootti galagashi kaan lubbuu hanjoofaa jira maaliif nuti akkuma xinna waan irratti waan baay'ees gochuu dandeenya garuu ofiif hin taane nuti warra shamarran yeroo baay'ee irra caalaan keenya miidhamtoota dhugaa rabbi isiniin jedha irra caalaan ijoollee keenya miidhamtoota amma rakkoon caaltu maali beektani paaswordii yuutuubii ishee itti kennu maaliif itti kenniti maal isheeti min fuudhe nikaa walirraa qabani okay boonee bira yoo jiraate booneen dubartii akka isheeti haga tokko yoo homaa miti boonee bira yoo taate garuu isa kanatti maaf itti laatte waan jaalattuuf maal jedhee ta'u muktaan ati dhugumayyuu hin jaalattaa ani hin qoostan se'ee jedhe ati dhugumayyuu hin jaalattaa ani hin qoostan se'ee garuu caaltuun qoosuutti hin jirtu dhugumattiyyuu gurbaa sana hin jaalattii jechuudha caaltuun rakkoo isheen jaalatte maali beektanii ani waan muktaarin caalaa jaalattu natti hin fakkaatu qarshii qaba jedhe gurbaan an diyaaspooraadha jedhe gin gurbaan diyaaspooraa miti gurbaa makaleessa qonnaa sangoota abbaa isaatti kennee abbaa amma adaamaa ga'eetti qonnaa qoti jedhee wayin eessumee isaatti kennee wayin immoo ilma ofiitti kennatee gara adaamaatti dhufe caaltuun keessan kaate gurbaan diyaaspooraa dhatte faana fiigdi gurbaan diyaaspooraa miti yoo gurbaan kun diyaaspooraa ta'e hima du'aan diyaaspooraa miti gurbichi diyaaspooraa miti dhugaa rabbi diyaasporaan waan taatanii indahum gurbaan kun wayyaa uffachuu shamizii akkatti qollafatanii yoo hin gaddu garuu shamizii fuulduraan banaabe gurbaan eessa qoy arsiin natti hin fakkaatu ubba felteen akkasii arsii keessa hin jirtu sabe gurbicha koominti seenaa ka firoo eessa biisa isaa ammoo gandummaa wal fixan koominti jalatti silaa gandummaaf jettanii wal qaluu galtaniitti waan ta'eef isaan barreessita gandasa felteen ganda ilaallatu garuu gurra arsii miti ijoolleen baay'ee natti aartu waa'ee arsii karoo dubbadhu gandummaa deentanaa jetta arsii miti dhugaa rabbee arsii miti gandummaa arsii miti dhugaa rabbee mucayyoon tokko hin gaddabaannaa jette waa'ee arsii dubbannaa waa'ee hiira arsii dubbannaa fokkatti haannaa gandummaa deentatti an arsii miti gandummaa hin deemu garuu ijoollee isaa hin tolaa yoo irraa faarsa dhugaa rabbi bakka dhiironni isaa sitti tolan bakka si hawwatan inumaayyuu bakka yeroo shurraabii takka asii fuulduraan bananii dhugaa rabbi gurbaan takka eenyu maqaan isaa ka yaa rabbi gurbaa ka eenyu maqaan intaloo lubbiyyee ka jedhan sana ka amma gurbaan sun Dubaay geesse ka akka gurbaa sanaafan amarra hin jiru dhugaa rabbi arsii naaf fakkaata gurbaa sana ani gaafa du'e maal beektu amma anumti caaltuu caalaa irratti duudhoodha anaafuun booyinaame gaafa du'e dhiirri arsiisoo ilaaluu jireenyi koo addunyaa kanarraa gubattee darbuu hin ooltu nama isin jechuu barbaade waa'ee gurbaa waa'ee biyya gurbaatti isinii kaase gurbaa akka arsii taane fuula isaa irraayyuu hin beekama garuu gurbaan gabareedha qotee bulaadha hojjetaa mootummaas miti diyaaspooraas miti qotee bulaa gaafa isiniin jiru abbooliin keenya qotee bulaa nuti qotee bulaa kanaafu waan ati irra jirtu sirraa bareeda waan hojjettu tokko osoo himattee sirraa bareeda amma nuti anamma fakkeenya qotee bulaa gabareedha itti boona dhugaa rabbii bara kana keessa inumaayyuu gabaree yoo taatetu qotee bulaa yoo taatetu malee ati hojjetaa mootummaa taate faayidaa yoo hin qabdu kanaafu gurbaan kun qotee bulaadha malee diyaaspooraa miti caaltuun garuu kanuma qotee bulaa kana kanummaa kaleessa ishee ashoofu baruu wallaalteetu noo gurbaan diyaaspooraadha muktaar sin barbaadu itti caaltuun keessan akka xafaxafamu jirti muktaar baga ukkeerraa kaase qaxaqqaxi dhugaa rabbi baga qaxaqqaxe omaata akka ishee girallim rakkoon takka jiru haaree bamtu warri aartan immoo aarfadha abbaan manaa duruu inuma nama reeba gurbaan immoo hin cabsine homaan goone saqqiitiin reebuu jira
saqqeen immoo waan nama goon qabu waan ati goote si baasisa malee indawum halangaa wayyaayu halangaa soo bitatee wa irra wayya maa itti himte ishee itti mera bar bakka inni jiru ishee itti mera malee gurbaan doondaan sun bakka itti fincaa'uyyuu beeku gurbaan suni na ishee itti mera inniyyuu afaan isaatii baafate caaltuun baay'ee gammaddee arreebuu kootti baay'ee takko isheetti tole keessaa naa barreessite inni gaafa akkas jee viidiyoo hojjetu muktaar irabiti qaxaqatu niitisa baga ukkeerraa kaase dhugaa rabbiin baga tume caaltu tume malee tume hamma isheen maaliif akka itti laatti sitti himtu tume maal fuuti isa bira maal isa jaalatti sooti jirtu maal lubbuun jirtaami dooma isaa ta'u namichi soo ilmi keenya lubbuun jiru fayyaatti ajjeesa nurraa fudhachuu immoo dhugaa rabbii sheem gurbaan qaanii illee hin beeku inni akkasii warri aartayin aariinaa muktaar caaltuu hin miidhu dubbii haa baastuuf gurbaa biraa akka isheen haftuuf ishee qaxaqatu jira dubartiin immoo yoo qaxaqatamte malee ani mataan kun maal beektani amma yeroo biyya jiru amma hojii bakka jiraame hojii soo hojjedhu yoo torbee keetti si alaman qaxaqatamne hojiin na jalaa babbada bakka dhugaa rabbi bakka yoo lafumaa ka'ee bakka na aarsa yoo reebamu garuu xinnoo waan irraa shararratti jee bakka jiraamire bakka natti tola kaballaa jibba malee bakka namni yoo naqaxaqate osuma waan balleessinu osoo naqaxaqata hin hawayya bakka torbeetti si'a lama fa'a reebamuu barbaada dhugaa rabbi isin jedhaman maal gootara dubartootuma hunda amma baay'een keessa wayini anni gootara kutamee du'aa cabaa wayini akkas ta'a maalii taatan hin sirrata waan tokko hin ta'u dubartiif harreerraa uleen sidhaan hin ta'u yaani bara ulfiran jaalattu bara dubartii dhugaa rabbi ani amma yoo namni na reebuu didee bakka injiraa meera biyyatti horii faatisaa oolee amma warri keenya reebuu didanii hin aara galgala maana reebuu didanii bakka na aarsa bakka na boosisa bakka ganaa haga immaan koo achii kaatee qaxaqqaxee na tumtee narra ejjettee na daamacce immaan koo immoo yeroo nama reebdu namarra ejjetti beektanii namarra aabattee dhugaa rabbi narra aabattee ganaa na tumtee kabeelaa koo kana keessa ukkee narraa kaatee kalaas biddeen koo nyaadhee boo'ee inda'u manitu osoo jee boosora fudhatti tola dhugaa rabbi kezzaan haga ammaatti illee akkasuma dhugaa rabbi abbaan mana naqaxaqqatu barbaadan maani wanti ammoo ganama galgala soo na bira narreebiin callumayyee ta'u dhugaa rabbi torbeetti jedhama narreebu tana maaf wana bira